Allahu Akbar. Yaa Rabbi kiyya kana jalaa na baasi. Akka feetu godhi inshaallah. Ani hin barbaadu. Yaa Rabbi waan ati siin jaan hunda namaa dhageessa. Hin barbaadu kiyya kana halas. Narraa badan hin jarjarin. Durii gad kana jalaa si baasu si baasu. Tamaam. Akkuma siin jee aannan goromsaa tura keessa malee jarjaratti hin ta'u jette Oromoon. Isaa kanaaf suutumatti suutumatti suutuma suuta isa jala gara mala gara deemtu mara malee jarjara kan kanaaf inni kun saahibaan beektaa malee akka namni saahiba taatanii beektaa suutumatti suutumatti jalaa boqqamata. Baran kaanti deemullee ani qopheeffadhee jira. Xiqqoo wayii na dhibee. Mana sana keessatti. Wayii na harkaa wal qabaa jira. Tanaaf hin jedhame, tanaaf hin suuta, suuta. Wanni waa nama waliin qaba, wanni waa qaqqabaa sun hin dhabamu. Wanni gartee akkasitti akkas akkas jettu sun hin dhabamtu waan taateef nan beekaa waan kana keessan beeka beekaa fageenyaniin keessa beekaa. Saniifuu ati wanni irra xiyyeeffatu bichaa Bahaa bichaa qofa xiyyeeffadhu. Nan bahaa bichaa xiyyeeffadhu. Tamaam. Ani ammaan tana ni beektaa? Na rakkisu jira dhugaa. Bakka yoomumaan si wajjin wal garaa si ta'e sanumaan na cinqaa jira. Akka si wajjin walitti ta'uu barbaada. Inshaallah. Amma mee bishaan siif fida. Haati dhugaa sagalee na hubbatee dhufte karaa deemaa jirti. Baqqaa ani wanni isii irratti xiyyeeffadhu. Isii tana baasuu qaba. Maalaa jaalala. Bishaan nama keessa galatoomna. Ibsiri. Yaadina jirumaa. Ati naa dawwallaan beeku jirti ani dhufe. Sanumaa baqqaa waan takka illee akkuma ala jiruun alaa dhufe waan ta'eef. Rakkoon jiru bara iyyuma keessa silaa nuuf si'aanne dhufa. Ijaan akka sarkoona bara hedduun gammada. Bishaan kan ta'e maal akkuma ati gizeen si arge qalbii tee tana das na godhatti bishaan qabbanaan waan inni na godhe keessa kiyya kana amma beekala. Abshiri amma mee osoo haasofnu yeroo nu deemaa jirti. Amma inni illee dhalaa dhufuudhaaf dhiyaatee jira. Inshallah nagaan hojjedhu inshallah. Bineensi dawwalee ni dhufta okay? Fi amaanillah. Inshallah. Yalla inshallah. Inshallah. Nagaan nagaan. Wal agarra. Inshallah. Siif hin dawwala. Abshir. Yalla. Jechuun Galatooma. Amma inni waan dhufuuf jecha. Sa. Fuudhee nama eessaa dhufte faasiin jedha waan ta'eef asuma turtama. Ay, nagaan galan. Sin dararame? Adi adi adi. Maan kun amma sa'a kana galuudhaa dhiyaatee jira kana. Mee maaliif jira? Mana hojii amma yoomaa isaa jira haala. Barra kadhee dhugaa. Inshaallah kiyyaa siif dalagaa abshir ni nyaata. Bishaan isaa kanallee amma hanga kana yoo dhugu qalbii kiyya na qabbanaa'u. Bismillah. Yaa akhi. Mee ammaan tana dhufuun dhabu maaliin godhee eeguu qaba waan tokko godhu danda'asaati. Inni nuna cinqeeti. Takkaa naa hin gammachiisne ani maaliif isaa wayi ni rakkadhee waa godhee eegaa nama gammachiisu waa godhanii taa'anii eegan eegu taa'e. Yaa Rabbi natti of jira jedhanii. Yaa Rabbi natti of jira. Edanumaa nagayaan taa'e. Inni isaa akkasii nama shubbee telefoona hunda nama shubbanii. Inshallah. Mee? Inshallah. Dhufee jira. Akkam. Akkuma guyyaa akkuma si bira deemee jirta. Anuma toluu didee hunda dabbaraa jira. Wallah. Har'aan tana laa. Sapiraayizii dhaqabta. Sapiraayiziin kee lamaan itti. Hayyee taa'i. Hin taa'u. Eegi dubbadhu. Eegi dubbadhu. Dirqama hidhachuu qabaa? Laa. Eegi qabadhu ati dubbadhu qabatti. Soba jecha. Maaluma naa kan nu deemta dhiiroo? Wanni sii kan nu deemu nagaan hojii banadhu siin jirti banate. Banadhu? Banate. Ol ka'ee dhaabbadhu ammaan tana deemadhu qofatti. Akkanummoo? Yaa wayi isfannaa of deemta. Subhaanahu wa ta'ala. Ayyee ma banadhu. Yaa maaluma na dara. Ni bareeddi. Ni bareeddi. Sirran bareeddi malee garuu. Amma sana qofaa miti birallee dhabde. Hayyee maal ammas. Ammallee. Ililli isaa waan bareeddu. Sisiraan waan bareeddi waan harka isaarraa bareeddu. Hayyee kunillee. Uffannaa addaati. Daaba jechuudha. Qalabatii fi daaba. Hayyee qalabatii illee kaaya. Akkana ta'a. Kunis kan afaan Oramaati. Hin bareeddi dhugaa. Afaan Oramaati. Yaa boo galatoome eenyumaa sitti hime kanaan akka xaqmiifadhu. Maal jaartii xiyyoon tana godhe maali hojii nan godhe. Mee naa ta'i. Taa'e taa'e Ani mee baay'ee galatoome. hojii gammachiisuu dabalee. Abshira rakkoon hin jiru taa'e. Taa'e maas. Galatoome. Ibdarante bar. Dhaabamte bar. Rakkoon qabu. Hin dararamne? Ani dararamu. Tosi xiqqaatee jira kanaa walitti godhu barbaade. Bara xaqmii haabdee bar. Rakkoon qabu. Kolfii tamaan sun. Basa achitti xiyyaa takkaatu asi dhiisee. Asumaan itti bira. Rakkoon qabu. Achuma biraa kaadha. Dachee booda fudhattee achuma biraa kaadha. Ni badee ol keessa ol keessa. Ayyee ayyee. Anaa dhufaaya. Yaa caccabaa. Eenyu maal? Waan hin bareedne kana bitee hin jiru. Aywa eenyu? Halan abdii sababa biyya gaarii. Eegaan zamana dheeraa baddee turte. Uma jirta, walumaa jirra adeemsa sagaa. Akkam mee? Fayyaadha? Milkaan. Jirta? Kuma jira kuma. Alhamdulillah baga jiraata. Akkam mee? Alhamdulillah. Nagaa qabda? Dumaashi? Akkam isin hoo? Taa'e taa'e. Nagaa qabdani? Nagaa wallah alhamdulillah. Qabdaa? Aboo wallahi mana keessan kana hedduu guyyaa hedduu takka dhufee hin jiru. Eessa? Ah, dhiiraa walaa. Abshiri abshiri anu sirraa. Aboo isin yaadatuman dhufe akkam mee isin? Aboo nagaa walaa. Nagaa qabdan? Eessa akka badde namaa Wallahi kun nagaa. Bakka hedduu takka dalagaan biizii na goote. Sanumaaf ture malee nagaa qaba wallahi alhamdulillah. Jirtan isin? Walaa jirra walaa waa yaada keetii malee. Wallahi anillee hedduu takka isin yaadatan har'a akkanumatti isin dubbisaa irra abdii kana irraa turee jira saahiba kiyya kana dhufee dhuma isa dubbisuu qaba jeetuman bakka keessuma kiyyatti isitti himee dhufe akkasitti akkam dubate. Wallahi nagaa. Nagaa qabda. Aboo waan yaada keetii malee moo mucaan yaadamtee bar namaaf illee dawwatu silaa. Hangan ani si yaade si yaaduu kiyyeen si barbaadee dhufee kana dhume si yaaduu keessa kutee deemu. Abdiyyee maal uffatan? Laa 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 laa. Maaltu isaa? Oh, maal isaan isaan? Waan jira. Oh, banni uffadhe. Maal? Wanta kana. Banni uffadhe kan akka malee. Wanta takka illee na hin seenne. Maal ta'e maal ta'e waan jira. Abshira abshira herreeffatina. Bani waan olalee lafaa takka sodaadha. Sanii dhufee hin fe'e. Kana ta'ee uffattee. Rakkoo qabaate. Mee har'a abaaboo naa fide laala. Allah maashaallah abdii sii fide. Hedduu si jaalata akkam ittiin maashaallah. Eettee xiqqaatee malee waan taate. Akkam bareeda. Waan qofa daaba narraa hambise. Dhaqmi Maashaallah. hin bareedu. Hedduu takka nama jedha. Mee maashis qabe. Allah Allah abdii hedduu si jaalata kan. Maal isa jaalata. Kana naguma fideeti. Biqiltuu jechuun akka jaalala itti jedhaa Maal jettee? Haa Maal jette? maal maal jenne. Waan haasa'u jirtu waan jiraatu kanaa olii kan godhuuf barbaada beekta. Inshaallah yeroo muraasa amma gaafa naa dhalte fa'a kannaan itti kana qopheesse. Yaa xaafaa kuba. Bari bari isii tanaa hedduu natti tole. Bari gammachuu jira bari kophaa kiyyatti illee. Isin ni bareeddii Ni bareeddi ni bareeddi. Wayi si qofa wanni hundi akka adda sana jiru jira. Ni bareeddi garuu sirra bareeddu ani garuu isamma isiin siif isiin akka tokko ammaan tana sii turre na bareeddu malee amma abaaboo. Yaa boo galatoome. Aba Yusuf, abooti baabudha. Dhufte gitaa takka faafatu dhufaa baatti. Maali maa Bakka kabbata? wallahi dalagumaatu busy na godhee, yeroo hunda gartee dalagumaa fi fiiga. Sanumaatu wanni na godhe malee hedduu takka bakka qalbii tana keessatti isin dhabdee takka hin beeku. Gizma akkamiin abdii kana bira dhaqa, abdii kana hedduu baay'ee wal saa'ibaa jedhee ani hedduu beeka keessa yaada kiyyatti murteessa. Abdii keenya inshaallah dhufee yeroo hedduu bakka amma yaadumaan bakka dalagaa irraa sun deemuu sun godhe, inshaallah dhufeen si dubbisa. Yoo Rabbi jedhee bakka guyyaa dalagatti ol waan taateef galgala galgala dhufee isinirra isin dubbisee deebi'a. Akkasii gaabbii kiyya hin badinii, anillee nan jarjara beektaa, bakka dalagaa irraa deema. Inshallah. Dibalaatu wanta dalagaa irraa ol seenne ganaa ni jenne jettu ni Ati sammuu dalagaa irraa dhuftee? Ammaan Anis kana kun deemee dalagaa abdiin kun dalagaa irraa galuu hin dhabuu jedhuun keessa kiyyatti manatti argamuun oolu jee dhufe. Sa'a kana akka ati galtu sunan beekaa, sanumaaf hin dhufe. Abshir, nin deema guyyaa biraatti. Amma duuba ni haata. Amma kan jira inshaallah. Yalla. Maashii. Maashii. Isinis nagaan turaadha. Yalla. Galatooma irraa taa. Yalla yalla. Nagaa irra. Ayya hin Silaa badin. bultee nagaa bar. Amma bulu na eeganii beektaa, ijoolleen saahibban kiyyaatis Jettee? bakka sanumaaf hin jirjiree. Kalaas rakkoon hin jiru. Yalla, nagaan gal. Yalla. Silaasee qajeelchaan illee nama dalagaa irraa dhufee. Galatoomaa, galatoomaa. Yalla, ayya, nagaan gal.